Waan ajaa'ibaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jidduu gartee jaarsaa, jidduu jaartiidha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duraan dursee ka gartee rahmata qabu, Rabbiin gartee jaalala qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaa ni jaalata. Rabbiin gabroottan isaa kanaaf garaa laafa. Gabroottan isaa kana gartee hamturraa, azaabarraa, ibiddarraa gartee akka isaan gama ibiddaa hin deemne Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dinniina kannaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu jaalata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka gartee nutilleen ilmi namaa kun wal jaalannu fedha. Rabbunaa jalla wa ala obboleessi obboleessa akka jaalatu, abbaan akka ilma jaalatu, haati akka gartee ilma jaalattu, akka gartee abbaa abbaa manaatii fi haati manaa wal jaalatan. Rabbunaa jalla wa ala maal jaa? Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Wanni hundi gartee mawadda, jaalala. Jaalalti yoo jiraatte gartee bultiin hin diigamtu. Yoo wal jaalalli jiraatte, garaa walii laafiinsi jiraate, waliif irra dabruun jiraatte, waliif obsuun jiraatte, bultiin gartee hin diigamtu. Ikhwata al-iimaani wal islaam, wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hundi keessanuu share godha, obboleeyyan keessan biraan gaha. Duuba gartee kutaa 22ffaa har'aa kana keessatti wanni ilaallu mee sababaa jaalalti gartee wayita jaalalti irrataa deemte, takkaa'u jaalalti dhabamaa deemte bultii keessatti, bultiin tun akkam taati laata? Jaalalti gartee wayita dhabamaa, jaalalti irrataa, abbaan namni gartee fedhe, intalti dubraa, gurbaan dardaraa gaafa gartee wal fuudhan, gaafa dura gartee wal jaalatanii wal fuudhan san, jaalalti maasha Allah, jaalala oowwitu. Jaalalti sun gartee yeroo hunda akkasuma deemtii miti. Yeroo garii gartee irrachuun ni mala, yeroo garii gartee qabbanaa'uun ni mala. Gartee akkuma jaarsa fi jaartiin sun gartee isaan gartee bultii isaanii tana itti jabeessaniitu murteessaadha. Akka isaan jaalala isaanii tana itti oofaniitu murteessaadha. Duuba jaalalti tun gartee yoo irrataa deemtu taate, yoo jaalalti kun gartee xiqqaachaa deemtu taate, maaltu dhufa? Bultii tana bada. Ta dura arraan tana wanni ilaallu bultii keessatti wal dorgommiin heddummaattu. Wal dorgommii karaa kheyrii osoo hin ta'ini, wal dorgommii gartee wal mormuu gartee yoo inni jaarsi gartee waan kana godhi jeen diduu, innilleen gartee waan jaartiin jettuun gartee wal dorgommii, gartee wal qixxummaa, anis si wal qixaa, maaliif waan kana godhaa, mormii. Mormiin gartee bultiin mormiin keessa jiraattu, keessa jirtu, ta gartee isiinis anaaf beeka, innilleen anaaf beeka, innilleen anaa caala, isiinis anaa caala, bultii keessatti gartee wal jaalachuun hin jirre, keessatti gartee mormii fi maaligaa hiraarii fi yaaddoo fi gartee walqixxummaa, gartee intaltinis jaarsa isiitiin walqixa ta'uu yaaddu, bultii sun hin deemtu. Hoggas siin jee yoo jaarsi gartee waan takka isii ajajee, waan san gartee Rabbunaa jalla wa ala, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, hadiisa keessatti Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi intala gartee gaarii, jaartii gaarii irraa dubbatee, axaa'atuhu izaa amara. Laal, intalti saalihni, intalti gaariin ta qaalii jaarsaa gootu wayta jaarti jaarsi gartee isii ajaje. Axaa'atuhu izaa amar, xaa'atuhu izaa amar, qaalii jaarsaa gooti wayta jaarsi gartee isii ajaje. Wayta jaarsi jaartii ajaje qaalii jaarsaa gootii jee. Gartee bultiin qaalii walii godhuun keessa jirtu bultii gartee guddattu, bultii gartee waliin turan, bultii gartee keessatti jaarsa fi jaartiin yeroo dheeraa waliin jiraatan, bultiin gartee keessatti wal dhagahuun, tole waliin ja'uun, qaalii walii godhuun, wal jaalachuun, wal kabajuun, gartee sadarkaa namuutu sadarkaa ifii beekuu qaba jechuudha. Isiin sadarkaa isii beekuu qabdi, innilleen sadarkaa isaa beekuu qaba. Bultii keessatti gartee wal dorgommiin, keessatti gartee wal mormiin hin heddummaanne, bultii gartee jaalalti isiidhaa diigamuuf. Ta keessatti gartee bultii keessatti gartee wal mormiin heddummaattu, bultii keessatti gartee qaalii walii Walii gartee godhuun dhabamte bultii gartee diigamuuf deemtu obboleessa kiyya if dhaqqabiin siin jaa. Atis obboleettii tiyya if dhaqqabi. Maaliif qaalii gartee jaarsa keetii godhuun, jaarsa kee jaalachuun, jaarsa kee gartee waan inni siin jee, yoo inni waan kana waan takka godhi, waan akkanaa godhi siin jee, hayyee marabbaan hin godha. Abbaa manaa kiyya gaarii. Atilleen gartee abbaan manaa kan kee, jaartiin tantee abbaa manaa waan kan naa godhi, waan kana naa biti, waan kanan fedha wayita siin jette, afaan nagaatiin abshir yaa bareedduu tiyya, habiibtii tiyya, siif hin godha, yoo siif hin goone eenyuuf hin godha jettee afaan nagahaatiin ka mormiin isin idduu hin jiraanne. Rabbi namatti hin fedhinii, dhalaan garii takkaahuu dhiirti garii waan xiqqoo gartee silaa namni gartee keessatti wal dhabuu keessatti wal dhabuun faa hin taaneef wal dhaban jechuu, bultii isaanii diigan. Waan xiqqoo gartee hayyee insha Allah waan kana godhi abbaa manaa kiyya gaarii, hayyeen hin godha jaartii tiyya gaarii, hanganuma bara. Arra gartee huccuu nan uffadhe narraa bareeddee, ee sirraa bareedde, maasha Allah. Arra gartee waan akkanaa godhee, ee godhe. Arra waan akkanaa feetaa, ee waan akkanaa fedhe. Alhamdulillah. Yoo gartee abbaan manaa kan kee waan akkanaa godhi siin jee, waan akkasii san godhu. Rabbi maaliif ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hadiisa keessatti gartee qaalii jaarsaa godhuun, intalti gartee qaalii jaarsaa gootu, intalti salaata isii shalaattu laal, إذا سلت المرأة خمسها وسامت شهرها وأطاعت بعلها، حديث جو سان gartee yoo gartee qaalii abbaa manaa isii goote, jannata irraa gartee saddeettan jannata irraa kafeeteen hulaa feeteen seeni jedhanii ni jee. Tanaafuu gartee wanni beekuu qabnu, mormiin mormii hedduun, ciqiciqiin, wal mormuu hedduun, wal dhabaa ooluun, yeroo hedduu gartee qaalii jaarsaa godhuu dhabu ooluun maal fidaa? Jaarsa kee jaalalti isaa gartee inni sii qabu gabbu'aa deemte jechuudha. Duba kanaafuu bultii tee keessatti akka gartee ifitti hin taphanneen siin jedhu, obboleettii tiyya, abbaa manaa kan kee qaalii isaa godhi. Waan abbaan manaa kee siin jedhu hayyee, tole, marabbaa jedhi. Qaalii isaa godhi, waan inni sirraa fedhu guuti, atilleen abbaan manaa gartee waan haqa isiin sirraa qabdu guuti. Wal hin morminaa. Bultii gartee keessatti mormiin jiraattu gartee mormiin shayxaana. Khilaafni gartee shayxaanaaf karaa bana. Inna shayxaana jedha Rabbiin, shayxaanni lakum aduu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shayxaanni bara xalaata keessanii. Aduwwun fattakhizuuhu aduwwaa jedha Rabbuna jalla wa ala. Shayxaanni gartee nyaapha xilaata keessanii jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inni bultii keessatti gartee abbaa manaatii fi haadha manaa jidduutti gartee kubbaa darbee isaan wal lolchiisu, wanni inni isa gammachiisu kana. Saniifuu gartee abbaan manaa kan kee yoo waan takka siin jee, waan san gartee kara mormitti hin jijjiirin. Isaa wajji wal hin qixxaatin. Yoo abbaan manaa kee aare wajjin aarin. Yoo abbaan manaa kan kee siin lole waliin hin lolin. Yoo abbaan manaa kan kee gartee jecha badaa si dubbate, ati badaa wajjin dubbatin. Jecha gaarii dubbadhu. Maaliif? Walaa tastawi alhasanatu wala sayyi'ah jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wal hin qixxaatu gaarii fi hamtuun, toltuu fi gaariin wal qixxaataa hin qixxaatu jechuudha. Hal jazaa'ul maal jedhe? Hal jazaa'ul ihsaani illa al-ihsaan jedha Rabbina jalla wa ala. Gartee galanni gartee gaariidhaa gaarii malee ni taatee jira gartee. Yoo ati gaarii, yoo ati khayrii, yoo ati kabarakaa, yoo ati kanama gartee mana isaa kanaaf gartee mana isaa kana keessatti muggutii hin qabne, nama gaarii, nama hamtuun yoo hamtuu agarte hamtuu kara toltuu jijjiiratu. Ha? Maaltu dhufa jechuudha? Bultiin teessan gartee jaalalti isiidhaa hin irrattuu siin jedha. Takka tana. Tanaafuu gartee bultii keessatti wal mormiin hin barbaachisu. Wal dorgommii waan khayrii irratti isin gargaaru yoo ta'e isaa waan bareedaa. Walaakin ammoo dorgommii gartee waan hamtuu qaalii jaarsaa godhuu dhabu irratti, jaarsaa wajji gartee waa hunda keessatti mormii, waa hunda keessatti ciqiciqii, waa hunda keessatti gartee waama akkana taate, maaltu argama jechuudha? Jaalalti sun gartee, obboleessa kiyya, manni sun diigamuuf deemaa, dhaqqabiin siin ja'a. If sirreessi. Namni gartee if sirreessuu danda'a, gaddeebi'iif laali. Si galee? Namni gartee gubbaa namaa kanaan hogga si ilaalan nama bareedaa, nama gaarii namaa ta'uun ni mala. Walaakin ammoo keessi kan kee yoo gartee bareedaa hin ta'in, yoo qulqulluu hin ta'in, haadha manaa teetii wajji, Atis jaarsa keetii wajji gartee yoo giza hunda mormumaaf dhaabbattan, ganama kaatan wal dhabdan, galgala kaatan wal loltan, sanuu gartee isin bira dabartee yaa'iin teessan, isin bira dabartee rakkoon teessan gartee ollaa dabarte. Wayita kana maaltu dhufa jechuudha? Yeroo booda abbaan manaatillee jaalalti isaa irrataa deemti, intala tana dhiisuu murteeffata jechuudha. Qabxiin duraa tana. Qabxiin lammaffaadha. Qabxii gartee takkaahuu jaarsi takkaahuu jaartiin bultiin tun akka hin diigamneef, jaalalti isaan iddoo jirtuun gartee akka jabaattuuf akkaan akkaan lafa. Jaalala tana gartee bultii tana jabeessuuf, jaalala tana gartee gize hunda inni siin jaalata. Jaartii isaa tan ni kabaja, ni jaalata, ni tajaajila. Walaakin irraa hin beektu. Isiin irraa beekuu dhabuudhaan yeroo hunda maali? Yoo waan biraa bira dabree, yoo gartee rakkoon mana san keessatti argamteehu, yeroo hedduu badiin gartee kanuma jaartii ta'eefaa, ammoo inni gartee hadiisa dalaga. Hadiisa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee irra caalaan namaa gartee nama salaamtaan dura eegale. Takkaa irra caalaan namaa gartee nama gartee dallansuu isaa liqimsuu jaa Rabbuna jalla wa'ala. Dallansuu isaa liqimsee aara isaa san qabatee gartee nama san gartee dhiifama namaa godhuu miire. Inni kanafaa qabatee jaartii isaa tana gartee yoo isii mufatteellee dhiifama ja'an. Yoo gartee isiin dallantellee gartee waan kanarraa waan kana gartee anaaf balleesse jee dhiifama godha. Yeroo hedduu inni wanni tattaafatu maali? Ilmaan isaa akka hin facaan, manni isaa akka hin facaan, jaalalti isaa akka hin banne tattaafata. Walaakin ammoo dhalaan garii, dubartiin garii waan kana hin beektu. Yeroo hunda rakkoo yoo mana keessatti uumamte, yeroo hunda isuma qofaa mana kanaaf yaaddawa. Isuma qofaa gartee manni kun akka jabaatu, bultiin tun akka jabaatu yaaddawa. Yoo ammoo gartee gama Oromoon waan jette maali, wasaasadha, bultii wasaasadha jedhan, gamaanaa fi gamana qabanii, inninis asiin qabee isiinis asiin qabdee waliin jiraatan malee, yoo gartee tokkumti namni tokko qofti gartee ka itti mataan isa dhukkubu, ka gartee jaalala kannaa inni jaalalan arkanne, ka gartee mana kanaa gartee inni guddisuudhaaf, bultiin isaanii akka jabaattu inni godhaa isiin kalaaffisaa deemtu taate, yoo inni gartee isii kabajaa isiin ka isa arrabsitu taate, yoo isiin gartee inni ka jaalala isii kannaa isiin isa jibbitu taate, yoo ka gartee ka inni gartee isii tana sadarkaa guddoorra kaaye isiin sadarkaa isaa gabbuustu taate, boodarra maaltu argame jechuudha? Bas, ilma namaati, yeroon hanga feete dheerattullee guyyaa tokko ammoo jaarsi kun gartee isii dhiisee deemuun hafan qabu. Saniifuu gartee jaalala gartee gama lameeninuu ta'uu qabdi. Waja'ala beeynakum jedha Rabbunaa jalla wa'alaa. Waja'ala beeynakum mawaddatan wa rahma. Jidduu teessan. Jidduu jaarsaa jidduu jaarsaa, jidduu jaartidhaa Rabbiin subhaana wa ta'aalaa jaalala keenyee jaa. Jaalala Rabbiin subhaana wa ta'aalaa jidduu jaarsaa fi dijjuu jaartidhaa uume. Yaa obboleettii tiyya, yaa ukhtii tiyya, jaarsa kan kee, abbaa manaa kan kee haala gaariin qeebale, abbaa manaa kan kee fuula bareedaan qeebale, abbaa manaa kan kee gammachiisi. Telefoonaan wayita itti haasottu, wayita itti barreessitu, wayita gartee mana dhufe haala gaariin, waa hunda keessattuu abbaa manaa kan kee gammachiifadhu. Wallaahi, jaalala gartee mana san jaaruudhaaf, bultiin sun akka jabaattu gartee tattaaffiin kan kee yoo guddaa ta'e, jaarsarrallee yoo jaartii tattaaffiin guddaa ta'e, jaarsillee mana san gartee akkaan mana isaa san gartee qabata, bultii isaa san jabeeffata, jaartii isaa tana jaalata, ilmaan isaa gartee tajaajiluudhaan si galee. Saniifuu dubartoonni keenya bakka tanatti mee hirribaa ka'a. Bakka tanatti dammaquu qabdaniin isinin ja'a. Maaliif jennaani, jaalalti gartee gama lameeninuu ta'uu qabdi. Atis si biraa gartee haga dandeesse hundaan jaalala gartee jaarsa keetiif kannuu qabda. Yoo ammoo gartee bultii keessatti yoo abbumti manaa qofti, jaarsi qofti gartee katattaaffii godhu, jaarsi qofti ka isii jaalatu, jaarsi qofti gartee ka isii tajaajilu, jaarsi qofti gartee yoo mana kana kophaa isaa dhiibee dhiibee dhiibee, ni dadhabamaa beeki. Haga fedhellee dhiibamu, guyyaa tokko ni dadhabamaa, dhiisee si biraa deema. Wayita kana gartee hirriibaa dammaquun hin barbaachisu. Ammumaan tana dammaqi. Si galee, jaalala ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaadhaaf radiyallahu anhu jaalala kennuufii ture. Isaan illeen gartee san daran Aishaa radiyallahu anha laalme. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko bar yaa Aisha jeen, haya yaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Wal dhaban, xiqqo wal dhabanii wali qir, Rasuula keenya qir jette. Laa, wal dhabuun numa jirtii beeki bultii keessas. Rasuula keenya qir jettee, yaa Aisha, wayita ati gartee narraa jaalattullee nin beeka, wayita ati gartee narraa aara qabdullee bar nin beekaa jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, hay, isiin kanuma aara qabdu Rasuulli itti dubbannaan jalaa dubbataa jirti. Teenya ammoo dubartiin gartee zamana ammaa yoo gartee abbaa manaatii wajji wal dhabdee abbaa manaatii dubbatee jalaan deebistu, cal rakkoo tanaan naquu nama isiin jettu jalaa cal jetti, dubbisa jalaa cal jetti. Jaalala kannaaf hin beeytu, ishii tajaajila hin beeytu. Maal akka godhan feetire? Namni haga fedhe si jaalatu, namni haga fedhe gartee si tajaajilu, namni haga fedhe si waliin jiraatu, guyyaa tokko yoo ati gartee jaalala gartee inni sii kanne kannuu wallaalte, tajaajila inni sii godhu atis mana kee tajaajiluu wallaalte, hanga fedhe si jaalatu si dhiisee si biraa deema. Tana gurras si himeen jira, gurras si calawu sirree isaa waan kana. Please, Rabbis ni haa tolchu. Namni gartee jaarsa cinquu ture, namni jaarsaa wajji wal dhabuu ture, namni jaarsa gartee tuffachuu ture, namni jaarsa isaa gartee akka malee godhee jiru, ammaan tana if keessa deebi'a. Gama Rabbii keessanii deebi'a, Rabbii keessan kadhadha, Rabbi isinii haa tolchu. Bultii teessan gartee akka Rabbi bareechu, mana keessan akka Rabbi bareechu Rabbi keessan kadhadha. Ammas deebi'aati abbaa manaa keessan yoo gartee sin jaaladha sin jee, ati isa daran jaalala ibsuufi. Yoo inni si tajaajila, ati isa daran isa tajaajilu. Amala kan kee, xabi'aa tan tee ta qabdu, gartee xabi'aa dur qabdurraa change godhuu qabda jechuudha, jijjiiruu qabda. Bultiin gartee yoo abbaan manaa qofti gartee itti dadhabee itti qaaxiraa bulee kophaa isaa bultii tana dhaabuudhaaf ka tattaafatu, ka ati biran dhaabbanne taate, yeroo san beeki bultiin tun rakkoo keessa jira. Rakkoo san furuudhaaf ammoo ati waan kana hundaahu change godhuu qabda. Waan kana hundaahu daftee jijjiirama fiduu qabda mana kan kee keessatti. Gaafa tokko waan ajaa'ibaati, intaloon takka abbaa manaa isiitii wajji wal lollaani abbaa manaa isii kana ajjeesuu yaalte. Allahu akbar! Abbaa manaatii wajji wal lollaan abbaa manaa isii kana ajjeesuudhaaf yaalii goote. Dheeyxee ummaa isiitiin mari'atte, aayyoo isii, haadha isii dhalteen. Yaa ummaa tiyya, jaarsi kiyya kun akkana na godhee, akkana na godhee itti himatti haadhatti. Saniifuu gartee jaarsa kiyya kana suuta suutatti dawaa isa ajjeesu ka gartee isa ajjeesee anilleen isarraa gartee hafuura fudhadhu, gartee wal dhabanii beeki, dawaa akkanaa kanan barbaada, yaa ummaa tiyya, dawaa kana gartee meenaa kannii jetteen. Haatilleen gartee, hayyee yaa intala tiyya, jaarsi kan kee akka du'uu feetaami? Ee, dawaan asii kanna summii daakee qopheessee nyaata isaa keessatti wayita nyaata goota gisa hunda nyaatuma keessatti qobu buustaa, waan akkasii sii kannaa, na deebi'ii jetteen. Intalti deemtee deebite, haatillee ni qopheessitee. Yeroo gartee nyaata goote hunda, yeroo nyaata goote hunda ati nyaata irratti wanta kana godhiidhii fi ammoo dafee hin ajjeesu, suuta suutaan gartee summiin kun isa ajjeesaa jetteen. Yeroo kana ammaan tana maaliif xiqqoo wal dhabnaanuma itti aartee isa ajjeesuudhaaf yaaddee jechuudha. Subhaanallah, waan ajaa'ibaati mi? Seenaa ajaa'ibaati mi? Seenaa gartee gaa kana gartee haati intalaa kannitee intalti gartee waan kana gooti jechuudha. Yeroo kana gartee jaartiinis intaltinis deemtee wayita nyaata gootu nyaata godhaa itti kanniti. Yeroo numa deemti, yeroo numa deemti, abbaan manaa gartee amala durii qabu, dallansuu durii qabu, waan aara qabu kana dhiisee jaalala isii kennuu eegale. Jaartii isaa tana gartee tajaajila, jaalala waan addaa kana godhuu eegalu. Jaartii nama jaarsa kana gartee dhiifama gootee fi jaalachaa dhufte. Amma wanni takka isii rakkisu ture, isii takka isii rakkisa. Maaltu isii rakkisa? Jaarsa isiidhaa kana dawaa summii haati itti kennite nyaachisaa jiraachuu kana isatti illee himuudhaaf dubbiin hin taatu. Isii dhibde. Haadha deebite booyaa ummaa isiitti, ummaa isii bira booyaa deebite. Yaa ummaatii, way jaarsa kiyya kana akkan itti jaaladhu bar, yaa ummaatii, naa qajeelee, anilleen isaa qajeelee, haala bareedaa keessa jirra. Wanni akkaan nyaachisu jiru jaarsi kiyya kun dawaa san gartee ittuman godhaafii jira, narraa doyyeeti yaadda jetteen. Si galee? Kana gartee haatillee nama aylii qabu, nama gartee shaaxira, nama ajaa'ibaa turte. Yaa intala tiyya, ani wayin gowwaadha, ani wayin gartee nama hin yaadne seete. Ani bar gartee wanni si kanne sunu waan nyaata mi'eessu, gartee nyaata mi'eessu, gartee soogidda ta'ee takkaahu sukkara ta'e, waanuma nyaata mi'eessu takkaahu qimama ta'e, waanuma kana Mi'eessituudha gartee wanni si kanne waan jaarsa kee ajjeesuu mitii jetteen jaan gartee haadha gartee intala isiitiif yaadduu jaan intanas. Si galee saniifuu gartee ammaan tana Rabbiilleen subhaana wa ta'aalaa namni gartee yoo badii balleeyse Rabbiin quraana keessatti maal jaa? Watuubuu ilallaahi jamii'aa jaa bar. Tuubu, deebi'aa gama Rabbii keessanii. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam laali guyyaa keessatti wa an wa an jaa atuubu ilallaahi gartee yeroo 70, riwaayaa biraa keessatti yeroo 100 istighfaara godha, araarama Rabbi isaa kadhata. Namni walitti hin balleessine hin jiru. Jaarsi balleessuun ni mala, jaartiin balleessuun ni mala, walaakin ammoo wanni barbaadamu maali? Rabbi keessan kadhattanii, istighfaara gootanii, gama Rabbi as deebitanii, abbaa manaa keessanillee gartee akka Rabbi yoo isini jallateehu, yoo jallataa namaa ta'eehu, gartee ati jaalala agarsiisi. Yoo ati qaali isaa godhuu hin turre, qaali isaa godhe. Yoo ati gartee isaa wajji haasawa keessatti walii galuu hin turre, haasawa keessatti walii galuu kana gartee walii galuuf tattaaffii godhe. Yaa obboleettii tiyya ta islaamaa, yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyyaatilleen, wallaahi adawwi teenya maaliif gammachiisna? Ibliis la'anatullaahi alayhi adawwi keenya. Rabbiin subhaana wa ta'ala inna shayxaana lakum aduwwan jee. Gartee shayxaanni kun bar isiniif adawwaadha, nyaapha jee Rabbuna jalla wa ala. Nyaaphummaan isaa ammallee bakki gartee akkaan itti inni gartee itti xiyyeeffatee deemu bultii keessa. Yaa obboleettii tiyya ta islaamaa, bultii tantee ta bara dheeraa kana qabeenya meeqa, yaa obboleessa kiyya ka islaamaa, qabeenya meeqa itti baaste, itti laffaate, itti gartee kophee meeqa jala fixxe, itti gartee qabeenya kee baastee, yeroo tee gubdee, waa meeqa sirraa irratee, qaaxiraa bultee, rakkoo meeqa keessa dabarsitee bultii tantee horatte, bultii gaarii ta islaamaa tana halaalin sunnaa nabi Muhammadiin gartee sunnaa nabiyyi keetiin sallallahu alaihi wasallam gartee ha horatte tana maaliif gartee akkuma gabaabatti, maaliif gartee karaa laafadhaan shayxaana Rabbiin subhaana wa ta'ala malli shayxaana gartee laafadha jee Rabbi subhaana wa ta'ala, shayxaana karaa isaa hordofne, karaa shayxaanaa jala deemne, maaliif gartee bultii teenya tana laaffisna? Maaliif afaan nagahaa walitti hin dubbanne? Yaa obboleettii tiyya, yaa obboleettii tiyya, maaliif gartee jaarsa kee hin kabajne? Yaa obboleessa kiyya, atillee maa jaartii tantee gartee kabajaa isiin malu? Jaarsa garii garta, abbaa manaa garii ka jaartii isaatiin arrabsu jechuudha. Fokkottu je'ee in arrabsinaa jee bar ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gartee ergamaan keenya mee akkam jee? Isiin tun bar qawaariir gartee mastawaata beektaa, birciqqoo akkasi bar gartee fakkii godhe dubartii tana jechuudha. Akka gartee waan mastawaataa fi maal daawitii fi waan akka birciqqoo kanaaf gartee namni akkam ni eegami, akkasitti eegamuu qabdii bar. Ati gartee mee sunnaa rasuulaa hordofi. Ati mee gartee sunnaa gartee taabi'oota, sunnaa karaa gartee ambiyoota, sunnaa karaa gartee warra nu dura dabree kana hordofi. Yaa obboleessa kiyya ka islaamaa, yaa obboleettii tiyya ta islaamaa, maaliif bultii teenya waan gabaabaa? Abbaan manaa kan kee si jaalata, maaliif hin jaalanne? Yaa obboleettii tiyya, abbaan manaa kan kee gartee bultii tana gartee jabeessuudhaaf halkanii fi guyyaa, halkanii fi guyyaa mana isaarraa ba'ee hujii hojiidhaaf manaa ba'ee dalagatee, ka arrabsamu, ka namni gartee waan fedhe isaan jiru fuula namaa dhaabbatee mana kana jabeessuudhaaf deema. Maaliif ati duuba haadha manaa jabduu ta mana keessaa gartee abbaa manaa kan kee kana support gootu, abbaa manaa kan kee kana yaa habiibii kiyya, yaa jaalallee kiyya jettee nashaaxama keessan neeyne? Obboleettii tiyya islaamaa, maal fayyadamtamee abbaa manaa kan keetiin ala kophaatee jiraatte? Wallaahi wanni ati fayyadamtu hin jiru yoo hiraarii fi gadadoo fi yaaddoo ta'e malee. Saniif obboleettii tiyya islaamaa, abbaa manaa kan kee kana gartee control godhuu sirra haa jiraattuu siin jaa. Jaarsa kan kee gartee control godhuu akka gartee mobaayila tante.